Okay, bro. Abshir, abshir, wallahi. Bakka meeqa akka deene nutu beeka. Waan kana agartee, nama meeqa fuula dhaabbannee akkana akkana guyyaa akkana haga lubbuun nu dhuftee haga sa'a kanatti wanna taane isaanuma kana walitti deebisuu fi kun hundi wallahi jechan itti isin ibsuu hin qabu. Ammallee irra deebi'eeti hedduu galatoomaa, hawaasni illee hedduu nu galatoomaa kanan jechuu barbaada. Isinitti dheeressu kana malee immoo. Abbee, dhiis bakka. It's okay, bro. Bakka gammachuu. It's okay, bakka nurra abdee dhiisi gaa. Abdee, wallahi lazim laal. Abdi, wallah asirra guddaa kan kaafamu bakka nageessu gubbaa boloo. Abdii. Yaa, wallahi. Abdii, bakka dhiisi. Hedduu. Waan Sagantiin dhufe bakka hedduu nu galatoomi. Imimmaan keenu guyyaa irraa waan si dhaga'amu ni beekna. Miiraa keessa gale yaa. Anuu dhiis bakka. Abdee, bochisin gaa ififuu tarafarra jirraati. Abdee, fudhate brigaa. Yoo callaa dhiisi. Miira keessa galtee. Kaleessa irraa kaasee gammadaa lafoo turanii hin beekamanii. Yaa nama keessa nama nama hedduu taf taf jechuu ture galee. Kanaa kanaa. Dura carraa kan nabe. Okay. Waa dubbachuudhaaf hojii keenya xiyyaaf tajaajilaa kana namni hedduullee nu gaafatee ture. Nu gaafachuudhaaf immoo akka sababatti bakka wanti naaf isa jidduu hin dhabdee ta'e sababa baruuf yoo ta'e malee takkaa namni furmaatatti achi deemee furmaanni kun akkana jedhanii dubbatee hin jiru. Abdiin kun ammaan tana namoonni gariin akkootatti fudhatanii jiran. Amma haga fedhe callaan dhugaadha natti balleessullee warroota keessanitti maddanii beekanii, amma garuu haga feetanatti haftuu imimmaan abdii kana harkee waan natti hafte sannin dubbadhe yoo jee namummaa hin ba'a waan hin dubbadhullee hin qabu. Isinii galee haa teessu garaa jeetu mee malee haa ta'u. Abdiin garuu dhugaa dubbachuudhaaf akka namni gariin isa fudhatee dubbii tana ittiin beekamuudhaaf miidiyaa irra fiduudhaaf barbaadee jaanii warroota jaanii jiran sii galee, abdiin immoo keessaanillee osoo guyyaa tokko addaan nurraa hin bahin guyyaa tokkoof sii galee keessaan dawwalee aboo badhoo maaliif jirti, achiin isa dubbisaadha, asiin birraa dubbisaadha. Wallahi akkuma fuula Feesbuukaa kiyya irratti ibsuudhaaf yaaletti, abdeen daawwattootaaf nama miidiyaati malee nuti bakka obboleessaati. Si galee TikTok kana gubbaa irratti ajandaa barbaadaa fi wantoota garaagaraatiin warroota dhukkee dhiituu ture malee takkaa namni nagariidhaan itti yaadee obboleeyyii wal dhabe maali rakkoon jedhee gaafatee haga furmaatatti ce'ee nagara. Abdii ani akka kiyyatti mataa kiyyaan galatoomee osoo hin taane, dhugaan ijaa dhaloota kana keessaa waan hin harkiin isa keessatti arge maqaa dhalootaatiin isa galateeffachuu barbaada. Abdee, hedduu dhiifamaa, hedduu galatoome. Ani dhugaa dubbachuuf maal akkan jedhu hin beeku. Wallahi galatoome obboloo. Hedduu hedduu galatoome. Abshir. Thank you. Asuu sagantaa gaggeessu bakka. Ammas silaa kan hundi waliin boonnu dubbiin kun asirra dhuftee silaa milkaa'uu baattee hundi waliin boonnu amma nu milkooftee jirti. Yaa. Silaa namni ajandaa nu godhatullee hin qabnu amma. Abdee. Nin dubbadhame. Abdee. Ati kee galchi. Dhugaan sinjaa haroo ibsu wallahi dubbiin kun furamtee qofa osoo hin taane, akkuma reefu isin jee dubbii waa'ee dubbii dabre bira haa ta'u, abdii ilmaan isaa osoo akkuma waa takka jechuu danda'u callaan ani akka dhuunfaa kiyyatti natti balleessa jee nama amanu, isaan na balleessa jee illee nama keessa kiyya amanu, abdiin osoo waa takka piroogiraamni kun waa takka hin barbaachifneef callaa dhiifaman jaan ilmaan abdii harkee waan jechuu barbaadu keessaa. Carraa naa kan carraa naaf illee carraa naaf. Hunda caalaa anaa fi abdiitu wajji haasa'e. Hunda caalaa ammoo anaatutu famousoota Oromooti wajji haasa'e. Abdii waan isa bochisu ani hin beeku. Isinii galee. Ani nama influential ta'e miidiyaa kana gubbatti kaanaa wajji hin haasa'in hin jiru. Osoo abdiin poster hin postatin jechuudha. Osoo abdiin poster hin postatin tokkoon tokko ana wajji haasa'anii turan. Hogguu na wajji haasa'an immoo ani fadha ture araara kana. Aboon jidduu fixaa dubbitan. Inni maqaa namaa mention isinii godhuu hin danda'an. Namoota santu har'a abdeen kun almost ji'a takkaa fi guyyaa 15 caalaa naa dawwalaa ture silkii. Direct wal jala jechuudha. Direct. Sanboota akkan dhaabbatu bakka akkan mataa laaffatu tahee anis jechuudha. Namoonni biraa immoo kaleessa galgala hanga amma reefuun tana pirogiraamni kun qophaa'uudhaaf daqiiqaan 5 hafutti anarra dawwaluu turan. Personally maallaqa anaa si kanna. Cancel goosise. Anaa si kanna. Waan san dhaabsise. So waan isa bochisu sirriitti waan hin beekuuf abdiin ammas nuuf obboleessa. Ammas namni dargaggeessaa tokko akkana ta'uu qaba. Fakkeenya ta'uu qaba. Dargaggeessa sirrii san ta'uu qaba. Obboleeyyan nama koollabe naafi badhaasu barra influenshaala. Si galee nama hundi irratti hirmaatee nu araarsuudha qaba ture. Abdii qofni maaliif ta'a? Miidiyaa fi masoonni hin jiranii haafan banan sun dhufanii nu araarsuu danda'an qaban ture. Boodarra garuu abdiin eega poostarra dalagee waan kana maal godhe isiniin fammasuuf, isiniin maal jiruuf, isiniin TikTok irra deebi'uuf ja'anii waan kana akka nuti mana kana hin dhufneef nu dhorkuudhaaf yaalii dila tokkotu godhamee ture. Abdii waan dilaa tokko gochisaa abdii ati xiqqaa guddaadha. Si galee nuti hundi si ilaallachuu qabna asirraa fakkeenya godhanna. Innaa jabaadhu waan godhu jirtu hin dhaabini. Waan danda'ame uummanni Oromoodhaa si maddii jira. So kanaaf hojjete wanni hin jeeni. Galatoomii kan itti aansee immoo dubbiin guddatte farra irratti hin fe'an jedhanii waan garis garatti hin garis haasa'an. Rifeensa tokko nama keessatti yaaddatanii tokko kophaatti yaaddatanii san waan ta'eef jecha obboleessa kiyya badhaasuun haaf laayifii kiyya kan jiraadhe isaa wajji taarikhni kiyya yoo naase isaa wajji walitti hidhataadha. Kophaatti haasa'uu hin danda'an. Hoggaan waan takka kaase inni ni kaa. Hoggaan waan takka kaase inni ni kaa. So kanaafuu naaf isa walitti nu araarsutti an gammachuun qaba. An ammallee inni naaf obboleessa lola hijaa walin lolle. Bakka walitti buune waan sanan godhuu dadhabee inni lubbuuf itti hajame. So wali buune wal lollee akkasitti sadarkaa kanarra geenye immoo bagan as dhufe irra bagaan dhufe as dhufuu kiyyetti gammachuun qaba. Thank you. Galatoomaa. Asuu gaggeessu bakka Ani Bagu takka bishaan dhuge abdee fuula dhiqadhu. Commentii irratti emoji boo'ichaa warri gootanan blockiin isin godhe yookaan commentii isin cufaa emoji boo'ichaa nutti hin ergina. TikTok irra warning itti kennan yookaan warri bu'an kan boo'icha dhiisuu qaban. Abdee keenya please bagu takka bishaan dhugi fuula kanallee irraa fixii as deebi. Please wallaahi lazim jaalaluma obboleeyyan keenya walii araaramuu kanaatu akkana si gammachiisee illee miira keessa galchee si boonsaa jira. Wallahi nu hundinuu namni imimmaan hin qabin hin jiru biyya abdeen boo'ee fi waan kana irratti jechuudha. Ammoo namootutu like ijjabeessinees mataa hojjetaa jechuudha. So waan san ta'e jecha inni namaa hundinuu wal qixa qabee taa'uu hin danda'u. Wallahi hedduu takka ulfaadhu galatoomii siijaan illee obboleessa biyya waan bareedaa gootee wanni akkanaa kun biyya hunda dhufuu qaba. Yoon isii wal dhabbiin akkanallee hin dhufte waan isa jechuudha. Ani amma birraallee hedduu takkaan jaaladha wallahi laziin namaan illee hedduu wanta isaa akka gaariitti dhaggeeffadhu irraa inni so namaan hedduu dhaggeeffadhu irraa yoon isin isa jalaa guyyaa kana guutuu diib godhaa oole wallahi hedduu takkanatti tolaa jechuudha. Silaa namni hundinuu akkas jedhee nama yaadu irraa yaani inni ibsaaf caaltuu ni jechuudha. Callaa fi badhaasulleen hedduu takkaan jaaladha isaanis yaafata darbaan isinirraa ilaaluu ture jechuudha isaan lamaan illee. Sagantaa isaan lamaanii kun maal na yaadachiisa ani amma obboleessaan qaba illee obboleessi kiyya MJ jaanii malii gidee hedduu yoo MJ agarte naan ni agarta MJ yoo agartes ana ni agarta nu lamaan kunis wal jalaa nafa obboleessa keenya faanii jedhan kun so waan san ta'e jecha akkas na fakkaatan gideen ishee hedduu wal jala waan jirtanii jecha tokko so waan san ta'e jecha wallaahi laziin hedduu takka ulfaadhaa hedduu takka galatoomaa hedduu takka isin jaalannaa yoo rabbiin jedhe kanarraa ol guddattanii yuutuubii ol akka taatan barbaanne malee yuutuubittuu akka ol hin barbaanne dhugaa dubbachuudhaaf malee waan isin jiru waan san ta'e jecha sanillee yoo rabbi jedhe fuuldura qormaata yaannoo ta'a asumaanuu anilleen obboleessa kiyya ibsuu jettanii ani ibsaan ja'anii baga haadha warraa ta'e nagaa rabbi si fide obboleessi kiyya asin ta'e illee wal barnoota gaarii guyyaanii fi laayera ammaan tana dubbatan afaaniin qaba wanta tuttuqaa bira dabran obboleessa kiyya abdee ittiin haareen akka nama takkaatitti maaliif yaada isaa hin hubanne ture. Har'a immoo hedduu takkaan gammade. Siin galee so waan siin ta'e jecha isallee oggusanillee feesiitiin abdee kana kana jeeni abdeelleen akkana kana laan jee eegas laayirri kan amma maal dura dhaggeeffama wallaahi wanni kan bagummaa ta'e har'aan kan kanuu as dhumaan ta'e galatoomaa ulfaadhaa badhaasoo yoonii fi bakka namni jiru magaalaa misoota kana keessa namni akka illee yookaan namni akka jiraate waan san harkatti namatti sanna yoo ammoo hawaalaa haa ta'u fi hawaalatti ergineetuma abditti gosi kan gargaara jechuudha yeroo bilbee eegas naan isaa jedheen isaa wal haasa'aa jechuudha. Kanarratti dabalee amma isin lamaan fixanii waan takkatanii dabaluuf haduu jira. Haro. Baay'ee. Isaan lamaan badhaasuu fi xallaanaan haasawaa itti afaanitti muretti beekta. Osoo nuti hundi dhageenyu akkasumatti afootu waliin ta'anii sareemuun kanaa miira xiyyaa jecha kan isaan afootu waliin ta'anii amma isin duratti akka afootu waliin ta'aniin fada hawaasa kana duratti akka gammachuu wal dubbisanii obboleessa xiyyaa afoonaan illaa qalbiin qaama as keessaa gammachuu godhatee wanni dabaree dabaree namu wal daba wal lola aadaa fi ilmoon wal dabdi bakka dabattee irraanfadha ammaan tana kana booda ta dhuftuutu guddoodha baga kuttee baga wal loltanii silaasittiin hundi sababa keessanii walitti hin qabamnu bakka ta dabartee nu irraanfadhaa ammaan tana akka harootti afoon illaa waliin jaa tasaniin alaa warreen kaayiroo jirtan birraa faanis qaamaan gara walitti jaa wal dubbisiisa amma osoo nuti dhageenyu akka afootu Abdi, mee abdii obseetu guutaa. Dhiifama yaa. Waanuma obboleessa keenya abdiin jira kana Felix birraa fi badhaasoo isin lamaan isin kannee jirra. Namni isinirrallee dhiibii kana yookaan achi keessa gallaalee haasoo danda'ullee ni jiru. Yoo waan san taate jecha waan obboleessa keenya jechaa jiru kana yoo hubattanii irraa fudhadhaa mee maayikii banadhaa akka walitti haasawaa nu gammachiisaa rabbi jaa. Birraa tuubi. Yookiin waan callaa ba'a. Badhaasuu callaa baana. Baana dhiifama. Waan agartee wal biraa dhuftanii silaa haa gootanii miidhaa biroo xiqqoo badhaasuu ganda kanarra xiqqoo fagoo gala silaa asii goona ture. Laal sagantaa yoo rabbiin jeessaniif hin jee bara. Isaan lamaan amma asirratti waliin nu haa dubbatanii. Tasanirra caaltu ammaas inshaallah yoo rabbiin jee sagantaa fi caaltuun birraa fi caaltuun qopheessitanii fi magaaluma kaayiroo san keessatti isaan kanallee walitti fiddanii akkasitti kan walitti fayyisan taatan yoo rabbiin jee. Sanillee sagantaa ho'atti illee kan Bareeda sagantaa wayii qopheessinee anaatu akka ajaa'ibatti abbaa isaan godhee waliin namni arraan tana gammachuu isaanii asirratti arginu kun waliin akka isaan argan kan qopheessina. Amma asirratti akkuma isaan jaalanii lamee dhiifamu waliin jaamu hawaasni kun dabala. Isaan lamaa yoo guddiste. Guddisuun akkamii guddisan? Or yeroo takka isin gabbuusee isaan lamaan guddisu namoota cinaa. Ni dandeessa. No, ni danda'ama akkanumatti. Kun barbaachisa akkanumatti wayya. Akkanumatti wayyanis. Ayyaa takka takkaan haasoftan yookiin Haa dubbata. Afoonaan irraa innaan dubbata. Dura callaatu dubbata badhaasutti akka nama badhaasutti haasa'uuti obboleessaan kee badhaasutti nu haasa'ii afootuun illaa sadabatte jedhini dhuftullee gartee akka abdii nutii fi hawaasnillee isinirraa qabnutti wal agarraa waliin dalaynaa akka nu gochuu feena jalqabaati callaa jettee nu gochuu. Okay, galatoomaa ulfaadhaa isin hedduu nama gaggaariidha. By the way, gaaromminni beektaa gocha malee jechaa miti. Namoota gaarii jechaan gaarii hedduun beeka. Isin immoo warroota gaarii gochaati. Gaaromina warra gochaan nu agarsiisa. Zamana kanatti namni yeroo ifii fudhatee diinagdee ifii invest godhee obboleeyyan lama walitti araarsuudhaaf jecha sa'a isaa gubee as taa'u hin jiru. Kanaaf immoo rabbi jazaa isin haa kafalu. Isin haalaan nama gaariidha. Gaaromina keessaniif maaf ragaa fi baadha. Lammadatti immoo an obboleessa kiyya badhaasoo yoo ani itti balleesses dhiifama naaf haa godhu. Yoo inni natti balleesses ani dhiifama godhiitiif hin jira. Ammas naaf isa walitti arkuu yoo barbaaddan beektaa waan takka takka ammas dhugaa hin bareedaadha. Naaf badhaasoo boru hojii dalagnee waan bareedaa waan gaarii qabannee dhufna yoo kan barbaaddan taate nuti maateriyaala abbaa takka hin qabnu. Anas boru dalagnee dhufna waan akkasii. Dhuguta akka dubbadhu. Yoo inni balleesses yoo ati balleesses osoo hin ta'in annuun osoo hin jeen isaan. Isaan jedhaa. Badhoon isiin waliin. Ayyee. Okay, obboleessa kiyya badhaasaa yoon isin balleesse dhiifama naaf godhi maqaa hawaasa Oromoo bal'aa asiin daawwachuu jiru kanaatiin. Ani immoo dhiifama siif godheetiin jira. Keessa kiyyarraan dhiifama siif godhe rabbiin na harka. Dhiifama nu asirraa hanga qiyaamatti dhiifama siif godheetiin jira. Bitadde. Mashallah. Thank you. Timbufa. Itti fufii abadoo kiyya akkuma inni jedhetti silaa irra siin deebi'u ni beekta obboleessa kan keetiif. Duraan dursee yeroo jabeessanu yeroo ammaa tana wanni qaalii yoo jiraatte yeroodha. Yeroo teessan aarsaa gootanii dhuguma araara obboleeyyan keessaniitiif jettanii asitti argamu keessanii hunda keessanii galatumaan isin jechuu barbaada. Jiruuf jireenya keessatti immoo arrabaa fi ilkeen wal nuti dhugaa dubbachuuf dhugaadha akka carraa ta'e naaf callaa naa ol dabnu malee waan hedduu haa hojii dabarsinee ture guddaa. Anis miira keessa galee wantootan jee fi tarkaanfii nan fudhadheetu jira. Akka sanillee kana godhu na godhe miira yeroo san keessa turee fi inni keessa na naqe irraa har'a san hundi dabree jira. San hundaa kaasuun irraa illee hin eegamu. Isin irratti kun ifama jechuun barbaada. Chaanaal illee passwordii deebisee bakka ittiin deebisa. Kuni dirqama kiyya jeetiin yaada. Asumaanuu ati na balleessitus badii deetis dhiifama sii godheetiin jira. Tiyyallee dhiifama akka naa gootuun barbaada. Maqaa hawaasaa fi maqaa keessummoota keenya yeroo isaanii gurguranii asuma hojii jiranii dhiifama isin jechuu barbaada. Afaan illaa. Thank you. Thank you bro. Galatoomii wallahi hedduu hedduu gammachuu guddaatu taagana jaamneetu dhaga'amee jira. Hedduu galatooma kana caalaa wanni barbaannu hin jiru obboleeyyan keenya akkana wajjin haasawanii afootu waliin dhiyuu caalaa wanni feenu hin jiru. Hundi keessanuu obboleeyyan keenya hundi keessanuu warreen walitti mufannee asumaan hundi afoonaa illaa isinilleen warri mana jirulleen warri as keessa jirulleen hundi keessan galatoomaa gammachuu hagana hin jaamneetu nutti dhaga'ame. Tatanarraa hafe yoo barbaachisaa ta'e namoota as jala jiran irraa illee yaada fuudhaa.